ምንድነው ህዝብ ላይ ምንስ ተወረጃ እኔ ስትያው ልጅ ሴጣን መስላችኋል? አንቺ ነሽ አሮዛ እኔ ምናምን እኔ ምክንያት ይመጣል ሰው ቤት ሱማያ ያ ሙስሊም ያንተ ልጆች ገዝቼ ይፈመለክ ይፈደሙ ፍዳታ መላል እሺ ሊያርስ ያረጋችሁ ያለብን እኮ ነው ሲያረጋችሁ። በነገራችን ላይ ግን በጣም ነው የማመሰግነው። እሺ ሲራ ወላሂ እኔ ምንም አላውቅም። ሰማሽኝ? አሁን ስሚኝ፣ እኔ ስሚኝ ቢሮ ውስጥ አበጥብጭኝ ብሬን ታመጫለሽ አታመጭኝ? ያጃት ብሬን አስለቅሰችኝ አንቺን ገልሻለሁ። ብሬን ታመጫለሽ አታመጭኝ? ሱማያ ልጆች ያሳየህ ወላሂ የራስሽ ጉዳይ አላሳይ መሰለኝ። ሱማያ እኔ የራሴ ጉዳይ የራስሽ ጉዳይ እገልሻለሁ። አንቺን እገልሻለሁ። ባለፈው በጥፊ መስጠት ዛሬ እገልሻለሁ። ታመጫ አንቺን እገልሻለሁ። ዛሬ ታመጫለሽ የራስሽ ጉዳይ አለች። አንቺ ስጄስ ብር ፍድዋ ላይ ሮዛ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وروني آليات يوب جلت ترجمنا هون كيسانو أكم جرتني بك جرتني في نجيني ربي اسمي فاجراتو إيجا فيديو هاروان دي باسمي فاجرجت شدا هارا لي بيروتي سمية سعيدي كنو والأرغاني إيجا غارو غارا فيديو كيات وسون سينين درات يدو توقو سنجالة لغر بچو بزين كبرجا warroonni na jalatti argamtan hundi keessanuu laayikii na godhaa. Warroonni sabskiraayib hin goone illee immoo sabskiraayib godhaa. Laayikii illee na godhaa. Maaliif laayikiin nama biraa na ga'a. Kanaafiyyuu malee wanni faayidaa tokko anallee qabu hin jiru jechuudha. Isinillee wanni itti miidhamtan hin jirtanii laayikii godhaatii bira taraa warroonni viidiyoo kana laaltan hundi keessanuu jechuudha. Sabskiraayib illee warroonni hin goone sabskiraayib godhaa. Na jajjabeessaa gaayis, na jajjabeessaa. Inshaallah gaafa biyya galle waan kennan waan bareeda inshaallah isin qabadhe dhufa jechuudha. Haga saniif garuu walaa jajjabeessinu. Egaa akkuma argitanii viidiyoo haaraan deebisnee dhufee jira jechuudha. Sa'id osoo Sumayyaa fi Roozaan kunoo haadhallee mana bitachuuf bakka jarri mana bitachuu hedduutti Sa'id dursanii hedduu tokko akkamitti rifatan gaa'etti روزان بتلاقي كبر فتلا إلى الله ما بروز روز إيش توني تعرف تويتا ديسك لكن روزا ما تصير فتي فكين أكو إني وسيني بر روزان بدك جتر فتي جشو ما عرفت أسين دور اللي أرى مني ولا رجعني جراني هذا ما عرفت أخاروات النام بريتي يفدي من أجل أنجي ترى سعيد جمر روزان waan isin galchine keessa galte birri inni amanee itti kenne maal gootiitini isiinuu kun Sumayyaanuu isaan araaramaan jirtu ijoolleellee dhoggatte kanaafuyyuu maal gootii dabarsite kenne jaalala yoo ta'e immoo dirqaman yaani rabbi biraa yoo hin taane bar wanni martuu rabbi biraa yeetani yaani yoo rabbiin qadariin ingitii homaa gochuun hin danda'amu. Kanaafuu kana itti amanteetiin fudhattee islaama waan isaa abbamatti deebisuu qabdi jechuudha. Sa'iidin ofitti aarsite Sa'id silaa waa hedduu isii gargaaraa ture. Kanama gargaaru rabbi garuu rabbi gaditti immoo Sa'id isiinuu jazaa isa faa'ee haasaa turte jechuudha. Nama akkana immoo isiin ofitti as qayyamuu qabdu yeroo isaan jechuudha. Badii qabdi kanatti innaa Sumayyaanuu kun gooteef argitanii yeraas guddaa jetteen jechuudha. Wanni isin goote hunda gatte ijoollee inni ajjeesu ijoolleetti mul'isi jennaan yaa rafaatti qilleensanii jette dantaageeti jettee wallaahi isin lafa dhoofte jenna wayne Sumayyaa cakkaanyadha. Sumayyaan garuu kana mul'isu Roozaa waa meeqa taatee fi bakka isin feentii naqalte kuftetti xiyyaan na baasii kaameraa ofii qabattee fiigaa turte jechuudha. Argitanii nama amanuun saumaman qabroonoo jettee amara akkuma sanii nama amanuun wayita awwaalan du'ee awwaalan eega awwaaltee booda amanta malee egaa dubbachuu fudhaa namni lubbuun jiru hin amanamu jechuudha bara hundee kana muluumoo fedhe jechuun ijoolleellee itti agarsiiste maalichis xalaataa miti abbaadha. Abbaa ደግሞ ግዴታ qabdi yuunivarsiitiin Sumayyaanuu ajaa'iba qabdi jechuudha. እና akkasitti gattee biraa fiigaa turte jechuudha. Sa'id iyyuu isin maches Roozaa innillee achi dhiisee Sumayyaa qabuuf hin fiigu. Wayne zandiro
Gudi qaban jarri kun garuu diraama isaanii dhumataa hin jiru. Innaa akkuma argitanii Sumayyaallee mana bitachuu mana kana gisee meeqa bitatti Sumayyaan qoode. Maasታወቂያ hojjetaa jirti nutti fakkaate mana akka yaadaatti. Birri maanoo isa dhufa ga'e yuutuubiin kun barqallaaliin argamu natti fakkaate. Haramii walaa jajjabeessinuu gaa'is nullee waan jarri argata kan arganna. Laayikii godhaa wal jajjabeessa. Warroonni hin banannellee banadhaa dhugaa. Warroonni banachuu barbaadan viidiyoo isinii dalagaa akkaataa itti yuutuubiin banamu jechuudha. Warroonni barbaadan koomentii jala naa barreessaa walaa isinitti mul'isa jechuudha. Guruppii uummanni akkasitti walaa guddisu warroonni barbaadan warroonni viidiyoo kiyya kana dhaggeeffatanii barbaadan na dubbisaa lakkoofsa kiyyallee isinii barreessaa yookiin immoo lakkoofsa keessan barreessaatti keessa wal dubbisnee akkasitti banattanii waan adda addaa haga biyya galtanii hedduu tokko nama fayyada jechuun nama meeqatu kun amma jarri kanumaan jiraatti bara hojii biraan qabanii bakka hojii kiyya jedhanii itti dhimmamanii waan hojjetanii kanumaan jiraatan jechuudha. Kana isiniin jedha guys ingidihi osoma waa'ee jiraa ta'u gara biraatti tare. Kanaaf isiniin jedha namichi iyyuu barsiisin sila gosa itiyoo seenoo barree akka qayyima akkamitti olitti inni jedhee ol xilaqa jedhee mari'atanii dhufan natti fakkaate jirti. Maaliif abbaan biiroo keessa jira balbalti banaa jira moo akkas namichi illee salaaman gaafannee barjuma jedhee kunis kun imma jira mul'isa isinitti naqqaamee jira dhugaa kun imma naqqaamee jira. Inde Sa'iid akkuma ol seeneen namichi illee nagaa hin gaafannee bar asii maal hojjetanillee hin jenne jarma lamaanitti ka'ee jechuudha. Kan amma hojii mari'atanii dhufan jammar. Ooyii nu shawwadina bakka ga'ee amma diraamaan keessatti jammar amma isinirratti beekaa waaqla shallahee jira. Ibaqachuwal. Namoonni ibaqachuwal eliqii qurxii baatii walitti deebinee nuun jedhaati akkasitti osoo nutti himtanii isinii wayya dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha.